Gaangeen fitin, gaangeen na raasaa. Anuu Pistaala qabadhu kottu, anuun hin galaa. Ekkoo dawwaliif mi? Dawwali. Dhugumatti moo? Ngoo. Anama dawwalee haa ammas yaa'ii fitin kaasu haa. Ekkoo dawwalii fitee anana hamanuu yoo dadhabdee ishiirraa hin hubattaan. Gaafa abbaan manaa ishii si jalaa kaase ati atiyyuu hin dhiistan. Akkam jirtu uummata keenya qaalii? Nuhi nagaa keenya, isin nagaa keessanii? Nuhi nagaa keenya, galata Waaqayyo. Bakkuma jirtanitti nagaan keenya isin haa qaqqabu. Egaa samoona kana baay'ee nutti haaraa jirtus natti fakkaata. Yoo akkuma Iyyaasuun haaraa jiru isinis waan haaraa jirtan natti fakkaata. Warra haartaniif dhiifama isiniin jecha, viidiyoo kana gaafan jalqabu warra natti haartaniif dhiifama isiniin jechaa tanan jalqaba. Egaa har'a yaada haaraa tokko, baay'ee yaada babbareedaa wayiin qabadhee fuuldura keessan dhufee jira. Na gammachiises ta'ee na gaddisiises ta'ee waan isaallee naaf galuu baatu, yoo yaada bareedaadha jedhee tanan yaada. Yaa natti xiqqoo irratti toleera jedhee tanan yaadanna. Bakka yaada gaariidha kan inni har'a fuuldura keessan qabadhee dhufe. Iyyaasuu har'a prank gochuun barbaadan. Innis maal inni prank godha yoo jettanii, Siifan asin jirtu, kara biyyaa deemtirti. Dhingaddallee akkuma inni isa biraa deemeni kara mana ishiin jiraattu deeme tanan ture jechuudha. Isa booddee asin jirtu, deemtirti kara biyyaa minaamin, erga deemtee guyyaa 3 minaaminidha naan jedhan jechuudha. Kara biyyaa gaafan dawwalee gaafadhu immoo, maatiidhaaf gaafan dawwalu, biyya jirti, maanni rakkootu jira moo minaamin jedhanii maatiin na gaafachaa turanii. Innaa ayi, rakkoon hin jiru, yaaduma dhuftee boqonnaa sababa qabduuf achitti raftii gochuu dhufte minaamin jedheen maatiidhaani. Kanaaf har'a Yaasuudhaani prankin godhaa, mee waan inni jedhu walumaan kan laallu ta'a. Maaliif anaa fi Siifuu keessaa nama inni na'uuf nan ilaala. Yaasuudhaani har'a prankin godhaani. Siifuun biyya deemteerti, yoo Yaasuudhaan immoo har'a prank addaa qopheessee fi tanan jira. Prankicha immoo walumaan kan laallu ta'a. Eenyuuf akka inni rifatu, eenyuuf akka hin rifanne asumaan waliin kan laallu ta'a jechuudha. Hordoftoota keenya, aga dhumaatti nu wajjiniin turaan isiniin jedha. Warri isin gaddisiisne dursayyuu isiniin jedheera, dhiifama hammas irra deebi'ee isiniin jechuun barbaada. Akka isin nutti gadditan hin barbaadu. Maaliifin namni namaani waan ta'eef. Tulluun namatti jiguu wayyamoo namni namatti jiguu wayyennaani, tulluunoo namatti jigee namatu namarraa kaasaa. Yoo namni namatti jige immoo kan namarraa kaasu hin jiru jedhama gaafa haasa'amu jechuudha. Kanaaf namni gaafa namarratti jigeen ta'u isiniin jechuu barbaadeni. Kanaafuyyuu ani isinin jaalladha, dhugaa dubbachuudhaaf kara kiyyaan isinin jaalladha. Kanaaf yoo jireenyi kun immoo akkuma kan hunduma keenyatu waan social media kanarratti ol hin baane, baay'eensaa gola gola keenyaa nuti hundumtuyyuu icciitii dhuunfaa keenyaa qabna jechuudha. Kuni waan ol bahee mul'ateef malee kan kana caalu jireenyi namaa guyyaa guyyaatti qormaata waan ta'eef, guyyaa guyyaatti eenyumtuyyuu kan kana caalu dabarsaa ooluu danda'a. Kanaaf immoo yoo inuma nu hubattu jedhee tanan yaada, yoo Siifan wajjin yeroo baay'ee walitti buunee baay'ee wal jaalanna, dhugaa dubbachuudhaaf akka hiriyaa otoo hin taane akka haadhoo garaa tokko keessaa baatetti waliin jiraachaa turre. Yoo namni immoo, namni kamiyyuu immoo akkuma wal jaalatettis waliin afa jechuun xiqqoon ulfaata. Yaa'u yoo Rabbi nu araarse, guyyaa tokko yoo Rabbi tokko nu godhe hin araaramna. Yoo araaramuu baannes immoo maa gochuun hin danda'amu jechuudha. Ani waan hin barbaadu yoon argadhe yookiin immoo harka kiyya keessa yoon galfadheera ta'e, Siifaa wajjin araara nan buusa. Yoo kara biyyaa maaliif akka isheen deemte illee hin beeku, dhugaa dubbachuudhaaf. Natti hin himne, yoo waliin haasofnu waan ta'eef wanti ishiin natti himte hin jiru. Maatirraan naga'e, dawwalee biyya jirti naan jedhani. Waliin dawwalu, yoon dawwale illee naaf hin kaastu silki kiyya. Gaafa sanallee ani nagaa buusuudhaaf mini kan hin gara gibbii deeme jechuudha. Akkuma jechuun aaree sanan deeme, akkuma wanti tokko uumamu wayi dammoo bakka ani ishee amansiisee wayi dammoo ishiin na amansiistee akka waliin ni jennuufan deeme ture. Yoo gaafan warra ollaa gaafadhu hin jirtu naan jedhani. Yaa'u shakkii tanan gaafan maatiidhaaf dawwalu biyya jirti naan jedhan. Dhugaa dubbachuuf dhiifamallee naa godhaati. Erga ishiin deemtee kiftatii sirriitu uumamee jedhee tana yaadaan. Yaw bakka naaf gallakkiste jedhee yaada. Iyyaasuu kallattiinis ta'e al kallattiinis ta'e harka koo keessa galfachuun qaba jechuudha. Kanaaf dhufaa jira Iyyaasuuni, prankii addaa tokkos qopheessee fi tanan jira, asumaanii walumaan kan dhageessan ta'a, isuma waliin isinis prank akka taatan barbaadeni. Kanaaf aga dhumaatti nu wajjiniin tura. Iyyaasuudha dawwaleefira, bakkan jirullee itti miira, in dhufa. Kanaafuyyuu nu wajjiniin tura aga dhumaatti isiniin jechuun barbaada. Yaw waan sirriitu ta'aa jira jedhee tanan yaada. Maaliif Siifan gaafa bakka gad lakkistu Iyyaasuun immoo kanuma koo ta'a jedhee yaadaan. Hordoftoota keenya, aga dhumaatti nu waliin ta'an isiniin jechuu fedha. Akka urjii keessa samii miidhagdu, ati naaf taate mootummaa jaalalaa. Yeroo ati na ilaaltu lafti ni bareeda. Yeroo ati na waamtu samiin ifa. Akka rooba bonaa lafa kubsu, jaalalli keenya keessatti biqila. Maal jedhu si ibsuuf jecha dhabee, jechoonni koo hundi si bira shikka. Akka bishaan keessa jireenya kennitu, ati lubbuu koo keessatti mootummaa. Yoo si dhabuu ta'e jechuun sodaadha. Yoo si arguu ta'e jechuun gammada. Jireenya koo keessatti maqaan kee akka mootummaa keessa barreeffameera. Ashiitaatoo sin jaalladha. Fi Iyyaasuun dhufaa jira natti mul'achaa jiraati. Bakka naanni dhufee waan jiru ittan hima. Yaa'u Siifan illee akka biyya deemte dawwaltee fi dhiistee hin beeku ani. Nagaami? Naguma. Eshi. Akkamirri? Jira kunoo. Nagaa keeti? Galata Rabbi, alhamdulillah. Maal akkas badu? Hin dawwaltu? Ani immoo dawwalee waan lola fi kasurra akkanumatti callisuu wayya jeeti. Oggoo? Dhugatti. Akkas wayyaa? Ennaa? Akkamitti? Akkam? Fayyaan kee? Nagaa keeti? Galata Rabbi. Maal qabda irraa? Nagaa jedhin ka. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummata keenya qaalii, kam nagaa jirtu, fayyaa keessanii? Araalee dhufna jirra. Araalee kun kiyyaan arran tana bakka addatti gaara keessa naammatee itti dhufe, si waan naaf qabdu, waan jabduun si qaba, waan addaan si qaba, waan addaati. Guyyaa arraa kana yoo gartee yoo arraa hafte wal lollaa maal maal jettee naa himte, dhufen jira. Isti waan naa qabdu wajjumaan kan dhageenyu ta'a. Ani immoo lolan fedhu, ani immoo akka lolan feene itti himen jira. Lolli hin barbaachisu. Nagaa, nagaatu gartee nagaatu waa hundi dursa, nagaa caalaa. Sanifuu waan gaafattu, waan gartee barbaaddu karuma nagaatiin, karuma tolaatiin na gaafadhu, nama birallee gaafadhu jee itti himen jira. Ani immoo akkan gartee bakka kana lolaaf hin dhufin isinis na beekaadha. Ani nagamaaf hin dhufe. Ammallee yoo gartee waan isin yaamteef kuni waan nagaa, waan koflaa, waan taphaa, waan gammachuu ta'e immoo wajjin dhageenyaa jechuudha. Kan kanarraaf immoo yoo lola ta'e ana sumaan hin kee kutaa. Kunoo isinis dhagaadha. Isinitti gabaa gaayis. Kanaaf asumaanii viidiyoo kanallee like, share godhaa isiniin jedha. Innaa Iyyaasu. Hayyee. Nagaan kee Maaliif eegamaadha mini? Nageenya eegamaadha. Ishi. Bakka hin jirus Finfinnee keessa Finfinnee nageenya eegamaadha. Akkana zoorus duraa fi duubaanis nageenya baay'ee guutuudha. Hamtuun hin jirtu. Wanni biraan nu jirti. Kan kanarraa fi nagaa. Sifan si dawaltee beekti sammuna kana? Ati magaa wanni na yaamteef waan biraatiin bira. Ay, waan biraatiif otoo hin taane gaafidha kuni bar. Gaafidha, gaafii kiyyaaf immoo deebii deebisuudha, waan addaa miti. Maaliif na gaafatte? Ay, akkasumatti si gaafachuu barbaadeeti. Amma gaa mataa amma dhukkubbii Dhukkuba mataa miti. natti hin kaasin. Dhukkuba miti, si dawaltee beekti? Ana moo Silkii ishiitu cufaadha, namatu barbaade hin beektaa? Inni barbaade. Jechuun namatu maatii barbaade narratti dawwalaa turan, silkii ishii immoo cufaadhaan hojjetu silkii ishii. Si dawwaltee beekti? Mana isin dhame? Mana isin dhame? Maaliif fedhanii? Mana ishiidhaan, mana isaanii dhayne, mana isaanii. Manni isaanii, mana ishii illee hin jirtu. Warri achi galtu hin jirtu naan jedhanii, maatiin illee barbaadanii turan. Si dawwalaa jirti moo si dawwalaa hin jirtu? Jechuun mana isin beektaa, dheengadda dhaqatiin tumaa, dhaqatiin gartee ajjeesaa ta'e fiidee kutami. Ikkoo hin jirtu, mana ishii hin jirtu, kanaafiyyuu si dawwalaa jirti moo si dawwalaa hin jirtu? Ani yoo dhugaa dubbanne waan dhoksanii jira, waan dhoksuu hin taane jira. Guyyaatti fiidee siifuuniin ajjeesaa jettee na bira deemsanii bilbila fitiin kiyyaan kunoo yaa'ee galtee jirti. Siin ajjeesaatti siifuun ajjeesaatti na bira kaatee fiigee kuttee, ati wajjin hin dubbatinii, kiyyaan si dhufaa jirti, ati wajjin yaa'ii hin godhinii, qophaa'eetuma ofirraa eegin jeen. Owwaatti jira. Maybe gartee isin tolu beekna calaadha. Yaa'iin gaarii miti jee itti himin ture. Akkas jettee ni turte gaafa sana. Akkas hin jeen gaa'e. Jechuun kaa. Eshi, waan hundumaafuyyuu. Ni ajjeesaa. Ani nan ajjeesa jedheeti, namni biyya seera qabu keessatti namni nama hin ajjeesu, afaanuma nan ajjeesa jedhee wanti nan ajjeesu hin jiru, garuu aaree tanan ture yeroo sanaa. Okay, amma dhugaa dubbachuuf jechuudha Yaasu. Carraan koo kuni baay'eedhuma tolee jira. Ani takkaa carraa badee hin beeku. Ishee. Irruma caalatti iyyuu immoo baay'een gammadee jira carraa koo kanatti. Maali hoo, mindaa si bahe moo, waa harkattee moo maali? Kan mindaa caaluun argadheen. Ishee, maal inni? Kamitti asitti ba'a. Baay'ee natti toleera dhugaa dubbachuuf Iyaasu. Ammallee dabalee dabalee sitti tolu. Ani hammeenya kan kee fedhu jechuun waan gartee waan si gammachiisu ati harkannaan anaaf illee gammachuudha. Sanaafuu Gammadeen jira baay'ee. Natti tolee jira baay'ee. Sitti haa tolu. Ammallee siif haa dabalamu. Waan haaraan si qabadhee dhufe har'a. Ishee, maal yeroo? Siifanii hiriyaashii bukkee deemtee jirti. Eessa? Hiriyaashii bira kan bakka inni jiru. Hiriyaashii jechuun maal egaa? Hiriyaashii jaalallee ishii. Hiriyaashii jaalallee ishii. Jaalallee ishii duraa jechuudha. Maal, dhiira moo dhalaa? Dhiira malee, isa bukkee deemtee jirti. Ishee. Bakka. Isa bukkeedha. Akkam jechuudha egaa? Isa bira deemtee jirti, maqaa isa biratti galtee jirtiini. Jechuun jaarsa isiiti moo jaarsa isiiti moo? Bakka jaalallee ishiidha. Jaalallee moo? Eh. Akkasii ilma qabdii fi? Haa, ilmoo hin qabdu. Garuu bakka jaalallee ishii duraadha. Amma immoo isa bukkee deemtee jirti. Akka eessa argatte marajaa kana? Isa argatte nattu. Jechuun marajaa akkana kana eessa argatte? Nan dhagaye kaa, bakka nan dhagaye, si dawwalaa hin jirtu ni sammuna kan waan isa bira jirtuuf si dawwaluu dhiisteen. Innaa galtee jirtiin isa biratti, isa bira deemtee jirti. Sobinga. Cubbuun warra kan gaasa kiyya. Ay, cubbuun kun waanuma jirudha, maal Duuba cubbuun qaba kun? Duuba kanaatu siif gammachuu ta'e moo? Jechuun Gammachuun natti dhagahamaa jira. Waan gammachuun anaaf immoo dabalamee jira. Akka bakka jettu. kanatti bootatu anaaf bootaa banaa wayin argadhe yoo si dhiistee sokkite, kanaaf jecha anaaf immoo gammachuun kana caalu hin jiru. Ba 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 ba, gammachuu jechuun kunis. Gammachuun kana caalu immoo anaaf hin jiru. Laala, akkanatti maqaa wal duuba wal hin nyaatina. Ay, wal duuba fi miti, wal duuba Maqaa wal fi duuba wal hin miti. nyaatinadha. Wal duuba miti, kuni dhugaa jiru sitti himaa jiraan. Jaalallee hin qabu, jaalallee hin qabdu, suma naan jee moo eenyu Ani naan siin jee? hin jenne. Ani siin hin jenne, waan baay'eetu jira, waan baay'ee sittan hima siin jedheen ture. Garuu isheen iyyuu immoo mirkaneessiteerti. Isiilleen ani jaalallee hin qabu, takkaa heerumeellee hin beeku. Heerumtee hin beektu, heerumtee beeku, heerumtee hin beektu. Takkaallee tuqameellee hin beeku nan jetti. Ekkoo Ani heerumtee dubra, hin beektu. ani dubra, ani dingiliin qaba. Maal maal nan jetti isumanu. Takkaa namni dhiirummaa wayii akkanatti na tuqee hin beeku nan jetti. Ati immoo ammaan ta dhuftee jaalallee qabdi. Ekkoo isa darbe minim kan inni asitti odeessaa jiru geeni isa samoona kana ta'e sitti odeessaa jira. Amma afaan keetii lama laala. Amma afaan keetii lama laala. Jaalallee duranii kan sii kan qabdu deebitee nan jetti. Ekkoo Ammoo biratti galtee hin beektu kaa, biratti galtee hin beektu kaa duraan. No, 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 no. Jaalallee qabaatanii dhumaa fi jaalallee laala. qabaatanii dhumaa fi No. wanti ta'u hin jiru bar. Jaalallee qabaatanii. Harrabni keetuu lamatee jira. Ay, harrabni. Asumatti. Harrabni kan kee lamatee jira. Yaasu. Jaalallee si kan dura Ati deebitee. immoo rakkoo amanuu dhiisuu wayii qabda ishii. No, no, no. Dhugaa rabbi dubbachuuf. No. Jaalallee ishii duraatti deebitee siin jedhee bar. Amma argattee siin hin jenne. Ishi. Har'a ka'anii har'a wanta argatan hin jiru. Har'a Ishi. ka'anii har'a argatanii har'a wanti biratti galan hin jiru. Ishee. Ani ammoo asii biratti kan hin galu erga wal barree, erga bakka waliin waan baay'ee haasofne, erga wal bakka sirriitti wal barreen booda si biratti gala malee har'uma si argee har'a si wajjiniin hin galu. Kanaaf Ati har'a mana gartee si wajjin galan jedhe eeggatta. Ayi, si wajjin hin galu. Ayi, ani waanuma xiqqeettu laalafini malee Oh, amma si argee amma si wajjin hin galu. Amma shuf. Maybe amma finqaaleessin. Amma finqaaleessin dhis. Of qaalessuu miti. No. Of qaalessuu miti dhuguma. Jechuun Kalama- ammuma nama arganii ammuma nama wajjiniin hin galan. Maalinasi nama amma beekanitti. Tadhiisi, amma ana afaan san dhisi. Dheengadda amma si wajjin galan jette. Na aarsite kaati. Na aarsite. Ani kan eenyutu taate akka asii arguun barbaadu. Kan eenyutu taate. Si arguun barbaadu. Ishee amma haa ta'u. Amma waa'ee Siifanitti deebinamee. Ashi. Siifan dhuguma jirtu waa'ee Siifanii hime. Jaalala isii kan dur deebite moo, kan amma deebite moo, moo ni heerumte moo akkanumatti maqaa irra jirtu? Jaalallee ishii duraanitti deebite. Ati maaliif adda baastee nan dhageessu, Yaasu? Ishee. Jaalallee ishii duraanitti deebitee jirti. Jaalallee qabdi turte Siifan si jammare jechuudha. Isatti deebitee jirti, isa bukkee deemtee jirti. Aayaa. መረጃን kun eega በየንገም ገ መረጃን kun መረጃ ከወጣ ስንት ጊዜ ሆኗል? ቆይተዋል ወይስ አሁን ነው? አሁን ነው። በዚህ ሰሞን እ? በዚህ ሰሞን ነው የወጣ። Amma ba'e? Okay. Ajaa'iba. Ishi. Eenyurraa eessa fiddi? Anna እንዴ Ati eessa dhageesse? Nama keessanuu laminiyyuu hiriyootaan qaba bara. Kanaafis hiriyaa, ishiidhaafis hiriyaa kan ta'an hiriyootaan qaba baran. Maal jechuudha? Hundaafuu ishee haa ta'u, ani maal beektaa, amma kana kanis gaafa fi osoo gartee waan biraan ta'in soba irraan kaa'anii waan jiruuf malee waan biraati miti. Ay, soba miti. Soba miti. Feetu jaalala isheedhaa gartee kan duritti haa deebitu, feetu kan ammatti haa deebitu, feetu ammoo jaarsa isheedhaa gartee kan duritti haa deebitu. Kuni dhimma keetii miti, sin galchu. Anallee hin galchu. Sagalee waan Kanaaf sin galchu jechuudha si. Waa'ee ishii keessaa baatee jechuudha. Miti. Oo. No. Namatti tolaan. No, miti. Waan namarraan kan waan hin ta'e namarraan kaa'in. Yoo isin naamte cidhaaf, yoo sargii yoo naamte dhaqeen irratti argamaaf. Nuti sin hin argamne, waliin nannaan. No, jedhan. Ay, waliin nannan de. No. Wajjin ta'in. Guys, waliin nannaan. Ila. No. Zargi Sifan waliin yoo wayyaa tokko dhisiisnee ምናምን deemnamni. Ishee amma dhugumatti osoo hin sobne kiyya dhiisimma. Osoo hin sobne jechuudha. Maqaa silaafuu maqaa balleessuun aadaa ta'ee jira. Ashi. Amma maqaa balleessee keessaa bahi. Dhugumatti eessa deemtee adda baasnti? Moo asirti moo kana ifumaaf? Dawwaliifiti silki ishii dhuguma si hojjeteeti. Baheera yoo ta'e ishiin iyyuu sitti himtiin. Ayyoon dawwaleef ni kaas bira malee. Ekkoo dawwaliif mi? Dawwalii. Dhugumatti moo? Ana amma dawwalee haa ammas yaa ifittiin kaasu haa. Ekkoo dawwaliifitee anana haman woo dadhabdee ishiirraa hin hubattaan. Gaafa abbaan manaa ishii si jalaa kaase ati iyyuu hin dhiistan. Ni wallaahi. Kutee? Qaldii Kutee qaldii miti. Qaldii miti. Akkana bara shamarree ammaan tanaa hin amanamtu hoggaan jiru kana laala. Bakka. Ani Shamarree gini nama ammaan nama tanaa- amma dhumaatti si Amma- wajjin amma dhaabadha. kutee ma? Kuttee bakka. Jaarsa ka amma harkatti moo dura kan duriiti? Kan durii bira deema. Deemte? Ana ammallee gaatee waan fetellee dhugaallee haa ta'u, soballee haa ta'u. Garuu gaa maqa balleessi akkuma jiru ta'ee, yoo kan dhugaa ta'u ta'es shamarree amal masiiti. Asiin sojiin taphachaa akka ati isiidhaa maratu si godha, achi namni kan bira dubbisu. Ngoo. Yeruma deeman. Akkasuma. Yeruma deemanii. Ani gini akkas miti. Yoo kuttellee. Yoon ta'e fillee fiitii nama tokko wajjin. Ta'uu baannaan immoo isa kaan nan gaggeessaa, isa kaan waliin immoo nan ta'anii jechuudha. Hundaafuu ani kana keessa hin jiru. Guys, yoo siif hun deemtellee woman irraa baradha malee hamtuudhatti ilaalu. Yommuu gartee yaadni isii kun kan dhugaa ta'u ta'e, ani anaaf barumsa jechuudha. Shamarri asiin sojiin koflaa boolla si qotti. Asiin ammoo kan biraa deemma. Jalaa soqatti. Deemma afaan keessiif. Deemma afaan keessiif jechuudha. Kun haala jireenyaati. Maybe bakka hedduutti wanni akkana kuni bakka hedduutti ni mul'ata. Iddoo hedduutti inni argama. Hundaafuu haasallee hin baqisu. Ishi kan biraa hoo? Gammachuun sitti dhagamee gartee fiigaa dhufte kana kan naamteef kana. Ayii. Anaa fi gammachuuni si na dhiisu. Dhageessaa. Ani ishi gammachuun kee kana. Anaaf gammachuuni anaaf si dhiisu. Kuni gammachuun jedhamu. Kuni wal ganuu Innaa jedhamu. kuni gammachuudha barinne, ani cidha ishee irratti hin gadduun. Laa, hin gaddu bara, anas hin gaddu, anas gaddamu. Maarree maarree gammachuudha. እንኳን baga heerumte, baga Waaqayyo manaaf manneetti godhee inni hin qalladdaa eegaa illee. Ani ammallee hin gaddine bara. Maaliif asinis jechuun ulee lama maaliif taphattee dhabu kaa? Miil tokko Si miila waliin jechuun ati koo haala ittiin kennine waan ta'eef karaa biraa deemte kaa, maal gooture? Yeroo manga kana immoo. Maal gooti? Ni arti. Dubartiin immoo wayi murteessuudhaaf ni ariifatti, beekta. Dubara gaafa jedhamnu hundi keenya iyyuu wayi murteessuuf ni ariifanna. Kanaaf yoo asumaani. Ni arsichu. Ee kan de. Ani arsichuudha. Amma illikii keetti itti galtee mishin. Obboleessi kaa. Ati hoo? Ani immoo eessayyuu hin Suggest deemu. Eessayyuu hin deemu si dhiisee. Eessayyuu hin deemu si dhiisee. Guys, khalas. Eessan naqa si dhiisee. Xumurattee? Hanganuma. Jechuun kaa yoo hundaafuu ishee sargi yoo noomte Waliin deemna. Waliin deemna. Waliin deemnu, okay. Waliin deemna. Anis kophuman deemu. Ay, maa kophaa deemta Sillee maal? kophaa deemii. Lakki. Biyya keessan beektu waan ta'eef ani kophaa sin gallakkisu. Yoo deemuu baadhallee dirqama kiyya kan hin ba'uu danda'u numan godhaaf. Ay, walumaan deemnaati. Hmm? Walumaan deemna. Ati immoo deemu kophaa miti, rakkoon qabu. Maal jechuudha? Isin tola tokko. Waan ana na reebdi kophaan naqu. No. Suma wajjin hin naqa. No. Qo'amu ani ishee sodaadheera. Wayinee miskiina bannaatti. Hmm? Karaan dhugumatti gulufe. Kunoo xiiqii keessa gashitee Hmm? tidaarii yeroo gabaabaa keessatti. Gaagoti. Amma heerumfi. Heerumti ma? Innaa Hmm. maaliif hiree? Moo akkanumatti immoo wajjin galuuf immoo wajjin ganjuu goddoonyuma qabachuuf immoo. Goddanyaa mana isaatti galanii qabatu moo? Akkam achiin akkam nan gala kaa. Achuun bakka itti heerumti malee. Itti heerumti. Sirgidha moo? Gaangee fidin gaangeen na raasaa nuu dhufa fistaalii raasaa ittiin. Gaangeen fidin gaangeen nu raasaa fiistaala qabadhu. Kottu galii. Akkasitti hin ta'in gaangee fidin gaangeen na raasaa anuu dhufa fistaalii raasaa. Gaangeen fidin Akkasitti galeera barri kun. Gaangeen fidin gaangeen na raasaa fiistaala qabadhu kottu anuun hin galaa. Fiistaala qabadhee anuun hin galaa. Amazing word. Anuu dhufa fistaala raasaa. Anuu dhufa fiistaala raasaa. Gaangeen fidin gaangeen nu raasaa. Anuu dhufa fiistaala raasaa. Po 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 po. Zamanni zamana kana ta'e jiraachuu guys. Saniifuu anis ta fiistaala raasaa qabatee dhufta rabbi naa fidu. Ani sin jenne garuu. Ay bakka baay'ee iddoon boorsaan qabee dhufa. Fistaala osoo hin taane dugdattiin boorsaa baadhee dhufa. Abarsi kaa. Qalladdaa. Hin qalladdaa. Saniifuu guys. Kanaafuyyuu lifaatis hin barbaachisu. Baay'ee xaaruus hin barbaachisu sin jechuu barbaade. Dhugatti dhugumatti yoo wanni kun dhugaa kan ta'e ani gammachuun qabaaf dhugumatti. Inshallah, inshallah. Ani gammachuun qaba. Rabbi dhugaa godhu. Garuu wanni kun soba ta'e immoo maqaa cubbuurra keessee hin ta'u. Akka taasisan jechuudha. Kanan jaa ishee Waan hundaafuyyuu prank si godheen jira. Awwaala si kaa. Dhugaa. Sifaan hin heerumne. Biyya galte. Biyya galte. Prank ta'e balbalnaat akkanatti nama intaloo kana nyaattee nyaattee alanfattee. Anas akkanas baay'ee arrabsina gootee. Ay, baay'ee rifanne nda'umati. Shan nyaateerta. Yoo iddoo isheedhaa qabdu argeera. Baay'inaan. Itoo ana ta'e sammanuun bichee naatama waata. Itoo ana ta'e sammanuma bichee Jechuun kan nama deemee karaan carqee si haa godhu tanii bara. Karaan Anis moo itoo anis karaan deemee si moo? fasala batu. Jechuun kan maalan jaree Ay, xiqqoo ishii gadduutu as jira. dhuftanii asitti wal loluurra, wal miidhuurra, wal rakkisuurra. Maala kanaan jettee deemte beektaa? Iyyaasuu si dhiiseera. Kana booddee No, ani immoo kan keeti. no. Ani immoo kan keetti No. karaa biraan deemuun. Saniifuu maali beektaa? Prank jette xumurte. Gara biyyaa deemte. Hin sobin kaa. Dhugaa. Yoon deemte? Yoom deemte siite gaafa dheengadda dursa jechuudha. Gaaf kamii har'i maaludha? Okay. Natti duba deemin jiraan nan jennere. Sitti ni himne sitti aarteetti baqa nu lachuuttu aarteerti aniyyuu warra biyyaatti dawwaleen isaan irraa Barte jechuudha. Akkasii prank illee ta'ee qaamni kiyya walitti sabsab jee wal deebee jira. Walitti deddeebiiraa seera. Duraan immoo buum jee gartee waan baay'ee yaade jechuudha. Isillee gartee rabbiin nagayaan maatii bira geessee nagaan rabbi haa deebisu yookaan deebi'uu barbaadde jechuudha. Ishee hundaafuu xumuree mire. Hin xumurreen. Waan tokko waan asitti himutu jira. Ayi ni gaadhisi natti himniti. Kottuti. Isi qoy qoy ande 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 qoy ni gaa ni gaa guys. Namni waliin nu du'aa jira. Haji. Ayyee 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 ande qoy. Bakka hojii irraa nu dawala jira ni deemati. Ayi xiqqoo shin turtu. Viidiyoon dheerate jira. Uummata kiyya qaali kiyyaan kun oraan tana akka na goote. Viidiyoo like, share godhaa. Namoonni subscribe godha, subscribe godhin, subscribe godhate mataadha. Ammaan tana hanga tokko furmaanni dhufaa jira fakkaata, guys. Nagaa na tura. Yalla, bye. Ni dhufa ishee. Esu. Wal garra.